Dhugaa rabbii isiniin jedha biyya Arabaa teessanii nama biyya keessa jiru. Maallaqa erguu miti osoo makiinaa bittanii galatan qabdan. Waan dafqitanii hojjettanii dafqa keessan xaphi gootanii fiddan itti fakkaatu. Waan birrii irra ciiftanii guyyaa guyyaadhaan birrii lafaaraa ooltan itti fakkaata. Kanaafuu galatan qabdan. Nama tokko waan tokko hin godhinaa. Nama tokkittiidha waan tokko hin godhinaa. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Maatii sootee waggaatti gizee 2 gargaara. Tokko madaabaraa irratti, 2 ayyaana irratti. Kanarraan kan hafee nagaadhaan haa jiraatan. Waan tokko hin gargaarina. Nama tokkoof waan godhina. Ofii keessanii of danda'a biyya keessan galaa. Jireenya keenya haa jiraannu miyaa shamara biyya Arabaa. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Jireenya keenya haa jiraannu. Umuriin keenya waggaa 20 hanga 30tti kan laayifiin hundinurraa bareedu. Sana booda gara shukurmaamitti deemaa jirra jechuudha. Dhugaa jirtu lafa goote obboleetti koo eebbifame Waaqayyo si haa eebbisu galatoomi. Dhugaa kee jette namni biyyaa osoo waan feete osoo goote fiiyyuu galata hin qabdu. Sanuu kan galata siin jedhu haadha abbaa keetiin ala namni biraa galata siin jedhu waan feetellee goote fi namni tokko galata siin jedhu kan galata siin jedhullee haadha abbaa kee malee kan namni biraa galata siin jedhu waan feeteyyuu goote fi akkuma ishiin jettu makiinaa ijaartee fi mana bittee fi homaa galata hin qabdu. Kan galata siin jedhu haadha abbaa kee qofa baqa. Akka ati cabdu kan hin barbaanne akka ati galtu kan barbaadu haadha abbaa kee alatti namni kuwwan sirraa fayyadamuu barbaada malee akka ati waa godhattee jiraattu hin fedhu beektanii. Kanaaf dhaamsa obboleetti keenya gaariidha. Anillee mee dhaamsa xiqqoo isinii qaba shamarran akka koo mana madaamii keessa hirtan qabamuuchin jechuudha. Innaa dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee nuti kan cinqabnu irra caalatti namaafi. Ofii keenya osoo hin taane kan cinqabnu namaaf maatii kiyyan akkana godhaa fi maatii kiyyan akkana godhaa obboleessa kiyyan akkana godhaa obboleettii kiyyan akkana godhaa rakkataa kana nyaachee waan baay'ee assaabna jechuudha. Garuu kan keenyati ofii keenya ofiin assaabbannu beektanii maal godhanna jennee hin assaabnu nuti assaabnu takkaayyuu hin assaabnu jechuudha. Inna dhugaa dubbachuu fi akkuma waggaan fiigu kana umriin keenyas fiiddi. Kanaaf jennaan immoo qarshii keessan jechuudha wanna singorsu keessa qarshii keessan aggabaabii malee maatummaa ofii haadha abbaa ofii tufuun ergina aggabaabii malee. Maaliif maatii keessanis yoo ta'e maatiin keessanillee sa'aatii qaba sa'aatii itti ergamuuf jechuudha. Fakkeenyaaf sa'aatii yoo isin jedhu akkuma mucayyoon jette sa'aatii yeroo madaabaraa san irratti yeroo facaasaa kun madaabaraa irra akka taa'amute uummanni keenya maatiin keenya nuti ijoollee baadiyyaati waan ta'eef yeroo san jechuudha. Inni lammaffaan immoo yeroo wanna midhaan kun akkuma gabbara shamarran arsii gabbara barbaada beektanii midhaan amma facaasan kun akka gizee duraanitti miti shamarran arsii gabbaranii fuudhanii miti midhaan illee gabbaranii galfatan jechuudha malee tola galfachuu hin jiru. Maaliif hojjetan gabbarri midhaanii sirii hedduu baay'ateera jechuudha. Qorichi hanataan isaa hin beekamu kana nyaatu malee sanyii gahaa argachuu hin dandeessu. Kana kennituuf malee qoricha kana kennituuf malee jechuudha wantoota adda addaa irraa ittisa waan ta'eef yeroo qoricha afuuffaa jechuudha ganna keessa kun yeroo facaasanii ka'anii kan naasee fa'a jechuudha naasee gara bakka naaseedha bakka kan facaa sirriitti afuufamu naaseedha miti naasee keessa jechuudha bakka naasee sani hanga bakka dhaqee naaseedha jammaree hanga midhaan haammatanitti harka irraa fudhatan jechuudha maatiin keenya nuti ijoollee gabareetiin beeknaa jechuudha akka kootti nan beeka ijoollee intala gabareetii waan ta'eef jechuudha. Innaa yeroo san namni keenya baay'ee rakkata maaliif qorichi baay'ee guddiidha waan ta'eef qoricha immoo sirriitti haga inni dhaqee asheetee biilee daraaree waa hunda goggoguutti biraa hafan inni itti afuufu. Qoricha kana jechuudha. Qoricha malee akka gizee duraanii madaabaraa qofatti facaasanii dhiisuun hin jiru jechuudha. Gabbara barbaada midhaan sanyii gaariin argadhu hojjette kunuunsuu baay'ee si barbaachisaa qorichoota garaagaraa barbaachisa yeroo san irratti immoo maatii keessanii erguu qabdan. Inni sadaffaan immoo ammallee ergoo isinii oolle maatii keessa waan ta'eef maatiin kee rakkina qabu. Inni sadaffaan immoo maatii kee ammas kan gargaartu yeroo haamaa saniin beektanii miti haamaa san irratti immoo maatiin keenya kun yeroo fakkeenya makiinadhaan haamsisan midhaan rakasaan gurguranii itti haamsisu. Yeroo san rakasaan gurguranii haamsisuurraa ati gaafa asii ergitu maatii keetii midhaan sun hin gurguramuu jechuudha. Fakkeenya yoo abbaan kee ittaara takka qote yookiin 2 yoo qote ittaara tokko gurguree ittaara tokkoon haamsisaa jechuudha. Maaliif guddiidha haamanillee jechuudha. Gaafa immoo atasii ergituu fi
wanti tokkoon gurguramu midhaan sun akkasumatti galaa fi ati wacii isaanii irraa xumurtee fe'aa haamaa waan adda addaa irraa xumurtee jechuudha hanga wanta isaan barbaachisu hunda irraa xumurtaa jechuudha. Kanaaf yeroo san sadii an akka kootti yeroo sadii micoon yeroo lama jette ani immoo yeroo sadii isiniin jedha. Ayyaana rakkoo takka hin qabu. Ayyaana fi miti an ayyaana dhugaa maatii kooti ayyaana argee hin beeku. An ayyaanaaf kana godhaa jedhee hin beeku. Maaliif ayyaana hin qabu waan ta'eef ayyaanaaf rakkoo hin qaban. Maatiin kee kan rakkatan yeroo kana jechuudha. Maaliif gaafa ati har'a gizee kana ergite wanti midhaan isaanii gurguranii qisaasechanii jiru jechuudha. Okay? Sinii galaa miti yeroo kana irratti namni keenya kan rakkatu maatiin keenya kan rakkatu qotee bulaan keenya kan rakkatu yeroo tana sadeen jechuudha. Anaasillee maatii koo yeroo duraanii akkasitti gargaaraa ture jechuudha. Amma immoo maatiin kun barbaada waan ta'eef irraa dhaabeera naan didanii siniin jedha. Annaa kanaaf yeroo kana sadeen sirriitti gargaaraa ture ani jechuudha bakka. Of nan beeka kaa maaliif ani intala gabaree waan ta'eef nan beeka yeroo maatiin koo rakkatu waan ta'eef yeroo saneen sadeen dirqama kootiin ergaa jechuudha bakka yeroo saneen gargaaraa ture yeroo kana gargaara ayyaana isaaniyyuu hin dabarsu jechuudha. Ayyaana kanumaatti argite kana kanumaatti amma yeroo sanniin qisaasechite isaa qusatanii isaan gaggeeffachuu danda'u jechuudha. Ayyaana matti kan rakkatu maatiin keenya isa sadeen kanatu cima. Mee warri dhugaa viidiyoo kana daawwattanii ijoollee gaxarii taatanii daawwattan ijoollee baadiyyaa akka kootii taatanii daawwattan yeroo kam akka rakkatan maatiin keenya yeroo ayyaana rakkatu moo yeroo kanneen sadeen rakkatu. Ani garuu yeroo ayyaanatti miti kan rakkatan maatiin kun yeroo kana sadeen jechuudha bakka. Yeroon kun sadeen baay'ee maatii keenya cinqa. Ganna keessa ganna homtuu hin jiru gurguramee wanti facaasanii wanti bitatanii bakka yeroo san rakkatu waan ta'eef yeroo san maatii kee kan gargaartu. Inni sadaffaan immoo wanna irratti madaabaraa irratti sadaffaan immoo hama irratti akkasitti yeroo gargaaramudha jechuudha. Hanna akkasitti gargaaraa maatii keessanii isiniin jechuu jaaladha. Kanarraa kanaaf immoo obboleetti adaadaa akkasii jechuuma akaakayyuu hojjettanii duubatti afaa deemtanii jechuudha. Hin jiru wanni qaldiin akkasii hin jiru. Maatii keetiin ala maatii kees immoo erguu dirqama keeti. Maatii keetii gaafa gammachiiste eebba isaanirraa argattaa jechuudha. Akkasuma immoo ammas wanti isinii dhaamu keessa maatii keessanii yoo mana citaa keessa jiraatan qorqoorroo ijaaruu fi yoo algaa isaanii algaa mukaatan jechuun muka osoo jedhu kan jira baadiyyaa keenyatti akkasiisan ta'e immoo algaa wannaa kana kama algaa addisii kana bituu fi akkasuma immoo yoo firaashii isaanii firaashii madaabaraa ta'e firaashii kankaarotti jijjiiruu fi akkasuma bijilibsi isaaniitillee bituu fi bakka isaan gammachiisu akkasuma meeshaalee mana isaanii keessatti barbaachisu guutuu fi qabdanii jechuudha. Dirqama keessanii kun maaliif dirqama keessanii haadhaaf abbaa keessan gammachiisa. Nama dargaggeessa gandaa gammachiisu irraa haadhaaf abbaa kee gaafa gammachiiste eebba isaan irraa argattu wanta xiqqishuu hojjetu kanatu birkinnaa keessa sii dhufa kan haadhaaf abbaa keetii eebbi haadhaaf abbaa keetii iddoo guddaadha sigaa waan ati yaadde hunda sii xumuraa jechuudha. Kanaaf haadhaaf abbaa keetiin gammachiisuu yaada yeroo kamiyyuu jechuudha. Gammachiisa an akka kootti gammachiise waan ta'eef. Kanaaf gammachiisaa eebbi isaanii sin guddisa sin iddoo guddaadha sin gaa haatiif abbaan keenya nutti daalachaanii nutti bifa isaanii daawwatanii nu guddatanii asiin nu ga'an har'a ammoo nuti isaan gammachiisuu qabna ishee nuti yoo gammachiisne namni gammachiisu haadhaaf abbaa keenya jiru. Kanaaf haadhaaf abbaa keenya gammachiisaa hunduma caalu dargaggeessi gandaa homaa siin godhu boru karaa irratti gata haadhaaf abbaa kee kasii caalu hin jiru. Haadhaaf abbaa kee gammachiisa obboleettiin keellee humna qabu hojjetanii argachuu danda'u garuu haadhaaf abbaa keessan gammachiisa galatooma. Isinii ta'a jedhee yaada qabdan barreessaa.